Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtu hordoftoonni Aishaatu borooni biyya keessaa fi biyya alaa jirtan hundi keessan akkam nageenya keessan badhaadha nagaa jirtu akkam nagaa qabdu isin. Irra deebi'ee akkam jirtanii nageenya keessan dalagaan haalli nageenya maal fakkaata isiniin jedha. Egaa har'a mata duree addaa kanuma waa'ee biyya keenyaatti wal qabatu haala nageenya biyyaatti wal qabatu qabadheen dhiyaadhe. Ishee mata dureen kiyya maal jetti isin fakkaate? Sagalee ilmi beekaa jecha yaada ilma beekaa wayitiin jecha sani yeedaloo sirbaa wayitirraa hin fudhadhe yaada kiyya akkanaa bu'aa jedhee tanan egaa yoo akkasii bu'aa wal fakkaata yaada keetan ka jettu illee taate isinillee koomentitti gootu hanga dhumaatti na hordofa. Egaa yaadni kiyyaallee maal jedha isin fakkaate? Madaan koo madaa keeti. Madanko madaketi nama guba anna dokuba kesa beka to beka anama huba madanke madakoti nama nadokuba kesa beka to beka anama huba. Ega yedalon tiya kaseti yedalon kana amma ane sagali kabadde sirbu fokin moto yedalichi bareedumsa yedaloo waan akkasiisan sirba sanii osoo ibsuuf hin ta'in ani yaada quuqamni haalli nageenya biyya keenyaa iddoo adda addaatti ta'u akkasumas immoo haala jireenya biyya keenyaatti wal qabate maaltu jira maal fakkaata kan jedhu kan haasa'uu barbaade yeroon jedhu fakkeenyaa fi haalli nageenya biyya keenyaa yoo fudhanne asiin naannoo Booranaatitti garanaan gama Wallaggaatiin asiin immoo Arsii gara Baalee Arsii gara Arsii Baaleetiin maaltu jira kana jennee yoo naannoo Oromiyaa tana daawwannu taane naannoo Oromiyaa tuni guyyaa tokko keessatti wantoota garaagaraa wantoota nama gammachiisanii fi akkasumas wantoota nama gaddisiisan baay'ee nama gaddisiisan argisiisanii oolu keessattuu wantoota nama gaddisiisan baay'ee waan hiriyaan obboleessi kan tokko yoo nama biratti ta'e osoo hin dandeenye mudannoon yerootti mudataa deemu baay'ee kan natti dhagahameeti jecha kana kan yaada kan kootiin ibsachuu barbaade. Kanas yoo jedhu fakkeenyaaf naannoo Booranaatti hongeedhaan naannoo Wallaggaatti jeequmsa adda addaatiin yeroo Oromiyaan gochoota akkanaa guyyaa tokko keessatti yeroo tokko wal fakkaataa tokko keessatti keessummeessitu baay'ee na dhagahame dhugaa dubbachuuf ta'e jechaadha. Dhannaa isinis immoo uummanni keenya warroonni biyya keessa jirtanii fi warroonni biyya alaa jirtan hundi keessan akka isinitti dhagahamu akka mootu obboleessi keessan kan biyya keessa jiru kanaaf quuqamtan ni beekamaadha. An akka mataa kiyyaatti wanni jechuu barbaade obboleessa keessan iddoo kamittuu haa ta'u fageenyarra haa jiraatu dhiyeenya haa jiraatu rakkoon isa mudatee rakkoo keessa jiru rakkoo beelaa rakkoo mootuu jeequmsa nageenyaa fakkeenyaaf mootummaa fi paartiilee adda addaa jidduutti daangaa naannoo Wallaggaatti fi Amaaraa jidduutti asiin immoo gara naannoo Affaarii fi Somaaliyaa jidduutti Oromiyaa eessa tokkeetiin eessa jedhee eessa dhiisa. Boota nama gammachiisu kamiin argee kamiin itti gammada. Dhugaa dubbachuuf wantoonni adda addaa wantoonni quuqama adda addaa keessa nama galchan jiru. Kanaaf nu hundi keenyayyuu obboleessa keenya bakka jirutti haa gargaarru. Bira haa dhaabbannu gaachana walii haa taanu. Hanga bilisummaan Oromiyaa keessatti mul'atutti hanga Oromiyaa fi Itoophiyaan bilisomtutti kallattii bira dhaabbachuu qabu nu hundaanuu hawaasa keenya bira haa dhaabbannu jecha dhaamsa koo kalma yaadalootii madaan kee madaa kooti na dhukkubaa keessa beekatu beekaa nama huba jedhu kuni dhugaa dubbachuuf wantoota hiikaa keessa gadi fageessinee gaafa laalle hiikaa hedduu qabdi. Kanaaf madaan hiriyaa keessanii quuqamni hiriyaa keessanii isin haa quuquu. Warroonni biyya keessa jirtanillee wal bira dhaabbachaa wal deeggaraa kan beelaa baasaa kan immoo rakkoo jeequmsaatiin naannoo isaatirraa buqqee immoo jajjabeessaa dhaabaa deeggaraa
akka hundi keenya harka wal qabannee bilisummaan hanga dhuftutti wajjin injifannoodhaan kutannoodhaan itti deemnu siniin. Egaa walaa jajjabeechuu jecha chaanaalii kana hordoftoonni keenya kan biyya keessaa kan biyya alaa hundi keessanuu like share subscribe gochaa akka nu jajjabeessitan siniin jenna. Nu jiraadhaa, nu waliin jiraadhaa, nu waliin turaa, biyya keenya waliin haa taanu, walaa jajjabeessinu, walaa guddisnu siniin jedha hordoftoota keenya. Naa jiraadhaa, baay isin jaaladha shi Oromoo ko.